Raadiyoo gingilcha qaa. Sagantaa raadiyoo gingilcha qaa torbaanitti guyyaa 3 Arbiyaa, Jimaata fi Dilbata qophii isiniif dhiyeessu amma jalqabaa. Raadiyoo gingilcha qaa madda beekumsa ilmiiti. Yaa Rabbi yaa gaarii mootii zalaalamaa si malee mootummaan kan mishaarama. Nun jibbi jibbinaa nuti gadaantummaa gahee ol nu qabee nuti sakkanamaa dafii ol nu qabee nuti sakkanamaa gahee ol nu qabee nuti sakkanamaa. Ohoy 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 ohoy. Ohoy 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 ohoy. Yaa saree Habashaa duuda kee gurrini ijaan isin gartuu bal'atee ijjini afaanii dandeetu maaliif mallini balaa firraa harkuu isin gartuu ijjini irraa maqi jannan dhageessu gurraanii firraa gaafachuuf isin beeytu afaanii nama akka taate takkaan garreeni si gadde jiruuni. Si marte dachiini kemalli maalumaa gaallu qabii nuti sakkanuma dadii ollu qabii nuti sakkanuma. Rabbumaa si godhe guchumaanani Rabbumaa si godhe guchumaanani kan babbareechanii faayatti naganii fuudhanii deemanii laalanii wajjini inni harkaa bu'ee xiqqoo jabnaanii. Aanan dhabdhab goonaan daranuu cabsanii elelluma isaanii irraa yaafatanii deeman biraa birraa achi lakkisanii buqqeen hedduu ta'uu jarri ni beekanii tanaaf jajjabeef naasuu waan qabanii sanaaf elellee irraa yaafatanii guchuma biraatti kaayyatan fidanii. Yaa michuu gowwaa siin goltu dubbiini mataan lafa ciisu kun kasin gorsine gorfamuu hin teessu hangasiis cabsanii dantaa deebi dubbiin tuyyoo siin galini hoolaan guyyaa galan samii harka janii karraareen gubattu maa hobla gaarrini karraareen gubattu maa hobla gaarrini saafirri ta'a boruu ibiddini har'a hobluu sinni. Buddeen saabuma gaallu qabii nuti sakkanama dafii ollu qabii nuti sakkanama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو نجاني كيسن بدادا علامن سامن كيسن نجاها Nageenyi keenya kan kabajaa fi kan jaalalaa bakkuma jirtanitti haa ga'u jechaa kan hordofaa jirtan sagantaa raadiyoo Gingilchaaqaa guyyaa Alhadaati. Egaa har'as qophiilee garaagaraa kan irraa baratan kan ittiin bohaarsan jennee yaadne qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Akkasumas gidduu gidduutti nashiidaalee ittiin bohaarsan isiniif dhiyeessina. Sagantaan kana kan jalqabaa odeeffannoodhaa itti aansuudhaan barnoota dubartiin dubrummaa qaba jettee hirumtu. Xumura irratti fatwaa kutaa 12ffaa Sheek Anwaar Yuusufiin nuuf dhiyaata. Amma odeeffannoo dhageeffannoo walitti deebina ammas isin keessaa raadiyoo Gingilchaaqaa waliin haasa'u. Harka fuula jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota raadiyoo Gingilchaaqaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Odeeffannoo guyyaa har'aatiif jennee isin geessisna. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Imaamni masjida Agaarfaa Haji Hussein Umar gama ganda Akiraa imalan. Imaamni masjida fi alimni godina Baalee aanaa Agaarfaa Haji Hussein Umar guyyaa Jimataa gama Akiraa godaanuun isaanii maddii odeeffannoo keenyaa nuuf gabaate. Haji Hussein Umar godina Baalee aanaa Agaarfatti hawaasa isaanii waggaa 32 barsiisaa turaniiru. Sirna awwaalcha isaaniitis godinuma Baalee aanaa Agaarfaa kan raawwatan yommuu ta'u sirna awwaalchaa kanarratti ulamaonni fi hawaasni musliimaa lakkoofsaan hedduu ta'an argamaniiru. Maatii fi firoottan isaanii hundaaf Rabbiin obsa haa kennuuf. Mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa kaase. Mootummaan Itoophiyaa fincilaa uummanni guutuu biyyattii keessatti kaase dhaabsisuuf sababa jedhuun fulbaana 28 bara 2009 labsii yeroo muddamaa baasee ture guyyaa Jimaataa darbee kaasuun isaa beeksise. Jimaata darbee paarlaamaan biyyattii miseensota boqonnaa irra jiran walgahii ariifachiisaa waamuudhaan labsii yeroo hatattamaa kaasuun isaa kan addeesse. Ministeerri raayyaa ittisa biyyattii fi walitti qabaan komaand poostii labsii yeroo muddamaa obbo Siraaj Fargeessaa raawwii labsii ilaalchisee gabaasa paarlaamaaf dhiyeessan. Fincila naannoo Oromiyaa, naannoo Kibbaa, naannoo Amaaraa fi magaalaa Finfinneetti ka'e namoonni 21,109 shakkamanii to'annaa jala oolanii turan. Wiirtulee qophaa'anitti leenjii fudhatanii gadhiifamaniiru jedhu. Naannoo Oromiyaa irraa namoota 4,136, naannoo Amaaraa irraa namoota 1,888, naannoo Kibbaa irraa namoota 1,166 fi magaalaa Finfinnee irraa immoo namoota 541. Walumaa galatti namootni 7,737 ta'an ragaan sanadaa fi namoota irratti dhiyaatee dhimma isaanii mana murtiitti hordofaa kan jiran ta'uun gabaafameera. Mootummaan labsii yeroo muddamaa kaase haa jedhu malee, lammiileen biyyattii labsii duras yoo ta'e mootummaan biyyattii kan bulchaa ture humna waraanaatiin waan ta'eef jijjiiramaa hin jiru jechuun qeeqaa jiru. Waltajjii mormii amantii guyyaa kaleessaa biyya Afrikaa Kibbaa Musliimaa fi Pirootestaantii jidduutti gaggeeffameen hordoftoonni amantii Pirootestaantii 10 shahaadaa qabatan. Waltajjii mormii amantii guyyaa kaleessaa magaalaa guddoo Saawuz Afrikaa Johannesburgitti Sheek Ibraahimii fi paastariin amantii Pirootestaantii jidduutti gaggeeffame irratti hirmaattonni amantii lamaanii bakka bu'uun hedduun kan hirmaatan yeroo ta'u, ergaa marii fi mormii dhimma amantii irratti yaadni hedduun ka'e irratti wal mormii booda Sheek Ibraahim gaafilee isaaniif dhiyaatan irratti kennanii fi ragaa qubsaa gaafilee isaaf dhiyaateen deebisuu turan kan booji'aman hordoftoonni amantii Pirootestaantii 10 amantii Pirootestaantii nagatti jedhanii gadhiisuun gama amantii dhaloota isaanii Islaaminaatti deebi'uun isaanii gabaafame. Weerara Israa'eliin dhiyeenya kana masgida Al-Aqsaa irratti gooteen Filisxeemonni 20 ajjeefamuun gabaafame. Gabaasni dhaabbilee mirga namummaa Filisxeen keessatti argaman irraa ba'e akka mul'isutti, weerarri dhiyeenya kana masjida Al-Aqsaa irratti waraanni Israa'elii godheen walqabatee daa'imman 5 dabalatee yoo xiqqaate Musliimoonni Filisxeenii 20 ta'an ajjeefamaniiru jedha. Wiirtuun qorannoo fi galmeewwan Abdullah Al-Haruun jedhamu ibsa jimaata darbe baaseen Filisxeemonni ajjeefaman kun naannoo West Bank, Al-Quds fi Gaza irraa ta'uun ni mul'isa. Gabaasa wal fakkaatuun jalqaba waggaa kana irraa kaasee hanga ammaatti daa'imman 15 dabalatee Musliimoonni Filisxeenii 63 ta'an ajjeefamuun, namoonni 600 ol hidhaan dararamuu fi namoonni 1,400 ta'an immoo waraana Israa'eliin miidhaan irra gahuun odeeffannoo Andaluus News irraa argame ni addeessa. Odeeffannoon guyyaa irraattiif qabanne kan hangammaa dhaggeeffattan kana fakkaatu. Qophiilee raadiyoo Gingilcha Qaafan hojii turtii gaarii isinii haa ta'u. Obboleessa keenya, odeeffannoo kana waan nu biraan geesseef jazaakumullaa khairan jecha, amma nashiidaa tokko dhaggeeffannee walitti deebi'a. Yaa garee Abaa Hureyraa, Rabbumaatti godhe nuura. Yaa garee Abaa Hureyraa, Rabbumaatti godhe nuura. Yaa qopheessituu akhiraa, biqilli keemeera jira. Biqilli keemeera jira. Way garee ajaa'ibaati, hidde muumina walitti. Kan dhihaa fi kan bahaati, goote obbolaa dhugaati. Goote obbolaa dhugaati. Gurraacha adii jettuu hunda waliin firoomsiiti. Gurraacha adii jettuu Rabbiif jecha kan hammattu, gosummaa waan amantu, Rabbi irraa haa jaalatu. Rabbi irraa haa jaalatu. Yaa garee Abaa Hureyraa, Rabbumaatti godhe nuuraa. Yaa garee Abaa Hureyraa, Rabbumaatti godhe nuuraa. Yaa qopheessituu akhiraa, biqilli kee jira. Biqilli kee jira. Gargaartuu ulamaa'i daa'itii munshidoota galanni fi jannata, galanni fi jannata. Gargaartuu ulamaa'i daa'itii munshidoota galanni fi jannata, galanni fi jannata. Yaa garee Abaa Hureyraa, Rabbumaatti godhe nuuraa. Yaa garee Abaa Hureyraa, Rabbumaatti godhe nuuraa. Yaa qopheessituu akhiraa, biqilli kee jira. Biqilli kee jira. Maal taatee obboleetti seenaa, sagaleen kee har'a ni jijjiirame. Yoo haasoftu waan nyaataa jirtu fakkaata. Waallee nyaataa jiru, xiqqoo arrabasuma dhukkuba shaniiti. Waa hundaafuu Rabbiin khayrii haa godhu. Obboleewwan keenya kan dhukkubsatan hunda Rabbiin isaan haa aafiyu. Sagantaan keenya kan itti aanu barnoota dubartiin dubrummaa qaba jettee heerumtee hukmi isaa Sheek Alii Hassanii Shuneetti nu dhiyaata. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deebiin obboleessi keenya kabajamaan Muhammad Jamaa Suudii irraa gaafate, gaafiin obboleeyyan keenyaa gaa lafa guutumaa akkana. Deebiin isaa tan inni gaafate maal je'ee? Gurbaan tokko intala takka gartee oggaadha fuudhu, shartii gartee ati dubrata fuudhaatiin si fuudha yoo je'eni, lakki ani dubra jettee, dubrummaa sanirratti oggaadha fuudhee, mahariidhaas akkasumatti gartee maharii dubrummaadhaa baasee jechuu. Intalti sun dubra jechuu irratti gartee gaa waan barbaachisu cufaa'u godhe, oggaadha fuudhee, hunoo dubra ta'uun siidhaa yaani oggaadha dhabamte, intala dubran ta'in tahuu arke. Akkasuma wajjillee wajjis jiraataniituma gaa wajjillee hanga dalagatan dalagatanii, gaa walumaas gartee gaa yaani inninis numa useefirraa qalbii cabeetuma gaa dubralleedhaa miti obseetuma, akkasumatti odoo wajji dalagatu jiranuu, gaaf tokko namni gaa waan akkanaa tanarra wal tuqa, wal afaan dhufnaan, duraanillee ati kana jettee na daydee jennaan, isiilleen dubbuma tanarraa khalaas ani wili waan wajji dalagannillee sirraa isin barbaadu, sirralleedhaa hin barbaadu, anuma hiihii jetteeni. Lakki innilleen gartee gaa wililleetti hin deebi'u, dubbii tanalleedha gaa duraanillee gartee kana jechuma irratti dubra jechuu irratti si fuudhe, sanilleen gartee gaa hin jiraanne, ati duraanillee gaa anuma sobdee laachi hin deebi'ulleedhaati, haa wajjumaan jiraannu je'ellee inni jennaan diddee, isummaan waan takkallee sirraan barbaadu ganna lakkisi jetteeni, gartee gaa walii kanii jiranii. Isii tana wanni gartee gaa gama siidhaa ka isa kutelleen gaa ka wajji dalagatan ni jira. Kanaafuu innillee wanni alaan alummaas an duraanuu na daydeeti, mahariidhaa horii akkana narraa baaftee, waan akkanaa horii guddaallee gartee gaa dubra jechuutti narraa baaftee na daydee jee, inninis tana ja'a. Amma gartee waan wajji dalagatan san. Gara gartee gaa ifirraa inni gartee duraanillee deydee maallaqa hedduullee harraa baaftu deebisuuf ni qabamoo hin qabu, duraanuu na deydee jee yoo dhiise hokkami jee ka gaafate. Jalqaba duraatti shartiin akkanaa ni jirti jechuu. Namni tokko intala takka gartee gaa dubrummaa siidhaatiin gartee gaa intalti sun dubra ta'uudhaan yoo inni gartee gaa isiin dubra taate shartii saniitiin jee yoo ka fuudhu taate, eegana ammoo dubra ta'uun siidhaa kan jirre yoo taate, dubra ta'uu yoo ka dhabdu taate, intala gartee gaa dubrummaa hin qabne taate, faskii jedhanii ofirraa gartee balleessuu ni qaba. Nikaa silaa isii warratti khalaas deeffadhaa jeeni warra isaaniitti galchuu ni qaba jechuu. Nikaa hiikuu ni danda'a akka kana jechuudha. Duraan shartii godhee miti akka kana. Warri isaaniitis akkasumarratti kan nikaa godhaniif tahan dubra intalti teenyaa isiin sani dubra jechumarratti gartee gaa kan nikaa godhanii eegana dubra ta'uu dhabdee khalaas kuni waliigala ulamaa'idhaatiin faskiin yookiin yoo gartee nikaa siidhaa balleessee warra isaaniitiif galchuu ni qaba. Tamahariidhatti haasaa deebinu tanuma inni gaafate. Amma haqa isaanii ka walitti dabre ka inni jiru kana. Namni kun eega akkana taatee gartee kanarra dubra jee fuudhee eegana gartee dubra ta'uu dhabdee, horii duraan itti baase sanoo oo ka jennu taate, horii duraan itti baase sanii maarii isaa ka gartee kan baase san nama isa dagarraa fudhachuu qaba jechuudha. Nama isa dagarraa fudhachuu qaba. Yoo gartee duraan gartee ani waliyyiin si abbaan siidha yani aanaan isitti aanu ka isii kenne suni adeeraa ta'u obboleessaa ta'u dubra jechuu irratti dubrummaa irratti kennina. Jee kan isin dubra ta'uu gartee dubran ta'in ka beeku taate ka isii gobetaa isa gobetaa ta'e isarraa fudhachuu qaba jechuu maarisan. Yookiin yoo takkaa waliyyiin kan beeyne taheetumaa huuyigaa intalti gaa hin heerumne dubrumatti beekaa. Isiin ammoo kanuma gartee waliyyiin hin beeyne gaa dhugaadha dubrummaa tan akka deemsiftetu deemsifte waan dubrummaan deemtuun dubbachuuf teenya insha Allahu ta'ala. Takka tanuma namuu cufti beeku sanii akkana yani hiriira wajji rafuudhaan gartee gaa dubrummaa namni namarraa oofaa takka tanuma tana malee jirtu dubbachuuf teenya akka ulamaan islaama dubbatanitti. Kanaafuu nama isa dage yoo isiin isa daydees akkamma inni jetti isiidhaatu isa dage jechu isumarraa fudhachuu qabaa. Kanaafuu maal jenna jechuu isaanii gaartee gaamma isii tana maal inni irratti illee hafeefi jira hojii dalagata yoo hojii taate yoo wanni hojii dalagatan sun hanga inni itti baase achi kataahu taate inninis haa deebisuufi jechuu san rabbuma isaa sodaate haa deebisu. Ammoo gartee ifiifuu horii guddaatti baasee bakka sanii hunga hin taate takka hanguma mahrii isaa san ka taate diliin takka illee wanni isarra jirtu hin jirtu. Duraanutti laffe'eetii maallaqa gartee itti baasee akka inni jeessan ta'uu dhabdeemi. Kanaafuu gartee gaa mahrii duraanurraa fudhachuu qaba. Wanni isa kute sun tanuma mahrii san taati jechuudha. Yoo irra tirfii taate immoo deebisuu qaba. Hayni akka kana jechuudha. Kanaafuu immoo intala takka namni eega dubrummaa gartee gaa dubra jee ka fuudhee eegana dubra ta'uu dhabdu taate maal jenne ulamaan islaamaa nikaasiidhaa san gartee gaa isii hiikuu danda'a warra isaaniitiin fudhadha jechuu ni danda'a jechuudha. Falsii yaani balleessuu. Yoo walillee didanii laa deengantuma fuutee har'a intala teenya yaani kun kolma si galchine idatti maatiin nu galchitaa kajaan taate qaadii bira dhaqaneetuma fasqi yaani laa hin jirtu. Kunoo nikaan gartee ni badaa jechuu guutaan isumaatu an kalaasan seela keessa deemu warra keessanii deemi jaani jechuu yoo wallalanii dubbiin qaadii geesse malee akka kana. Kuni kana yoommoo kanumaan wajji gurbaan intalti sun dubrallee ta'uu baattu kasattaree isiilleen gartee gaa yaani kittirraa deeme gaa badiillee dalaydee yoo gartee gaa gunummaallee dalaydee irraa deeme taates gartee toobbattee gara rabbii deebiteetuma haa taatu gartee gaa takkaahuu fiideetuma faa takkaa bakka adda addaa irraa qaartee illee ka dubrummaan irraa deemu taates dubrummaan gartee namaa wajji gartee yookiin gumnummaa yookiin zinaa godhuu qofaan hin baddu. Waan badduun kun ulamaan islaamaa waan isaan dhaga'uuf jirra. Waan adda addaatiin yaani dubrummaan namarraa deemti dhalaarraa ni deemti. Kanaafuu gartee yoo sattare hoo nikaan sun sahiya moo sahiyaa miti, nikaan sun nagaya qaba moo nagaya miti? Nagaya qaba addaan haa barannu hanga kana. Ulamaan islaamaa namni tokko shartii sanarratti jee yoo gartee gaa shartii intalti tun gartee gaa dubra ta'uutiin naa kennaa jee akkasitti dubra jedhanii sanarra kennaniif nikaanuu nagaya qaba hogguu jenne nikaan nagaya qaba walii galan akka kana. Saniif jecha achi deemee dubrummaan sii dhabamuudhaaf takka intala xiqqishoo je'ee ta'amata 17 jee eegala ta'amata 25 ta'uu arkuudhaaf kuni dubra je'ee dubrummaa san dhabuudhaaf gartee gaa nikaan hin badu, nikaan nagaya qaba. Sun immoo yoo ka walilli argamu taate wanni adda addaa argamu taate horii isaanii waan adda addaa ka gartee gaa. Gara mootummaa dhiheessuu qabanii huyi jechuu yoo namni bakka tarra ka wal taate, yoo rabbi sodaate immoo namuu mahriillee ka walii deebisu taate deebisanii fi gurbaan mahrii fudhachuu qabaa jenne, nikaan isaa balleessuu danda'a jechuu kana jechuu bara. Mee kanarratti Sheekh Al-Usaymiin rahimahullahu ta'ala oggaadha ibsu bakka tana sharii mumti'e keessatti, oggaadha agartee abbaan matiniidha kazaad yaani oggaadha ju kitaaba immoo sharii mumti'e juuzii 5 fuula 5 irra, yaani juuzii 5 fuula 229 keessatti oggaadha abbaan matiniidha, abbaan kitaaba akkana je: oo sharatahaa bikran, takkaa gartee gurbaan fuudhu sun shartii intalti tun dubra tahuudhaatiin hin fuudha jee yoo kana maqaa dha'e, ay fabaanat sayyiban, yoo dubra tahuu dhabdee beera taate, eegana namaa galte ogguma mana galchee wajji rafna juu, kunoo gartee intaltii gartee gaa beera dubrummaan qabne ka taate, falawul fasxu, firra balleessu qaba jechuudha bara. Ni gayaaf isaaf gurbaa fuudhe kanaaf, laa khalaas, eega gartee dubran ta'in, laa khalaas. Mahrii isaa hokkam godha jennaan, wayarji'u ala man garrahu, horii isaa fudhatuudhaaf nama gartee isa dageessanii deebi'ee irraa fudhachuudha qabaa akkana ja'a jechuu, fuula 229tti akkana ja'a jechuu. Asirraa bal'isee, wa ulima, beekame, min kalaamihi, haasawa abbaa gartee gaamatiin yookiin kitaabaa irraa beekame hajjaawii jedhaniini, annahu idaa lam yashtarit, namni tokko hogguu maqaan dhabin yookiin shartiin godhin, annahaa bikrun, intalti dubra jechuu hogguu duran maqaan dhabin, shartii dubraatiin haa fuudhu yoon ji'in, falaa fasqa lahu, waan itti balleessu gartee hin qabu, dubrallee haa ta'uu dhabdu akka kana. Hatta walau alima, odoo beekellee, annahaa lam tatazawwaj min qablu, man dura intalti tun heerumnellee haa beeku, li'annahu rubbama ma tazawwajat, hin heerumne intalti tun gartee gaa hin heerumnelleedha, ammoo dubrummaan qabdu, laakin zaalat bakaaratuha, dubrummaan sidhaa karraa deemu ogguudha tahe, immaa bizinaa, takkaa gartee isiin tun gumnummaa godhuudhaani, ikraahan, dirqanii namni gartee gaa isii wajji gartee isii gudeeduudhaani, takkaa wajji rafuun, wal'iyaadu billaahi, rabbi irraa maganfanna, oo bicabatihaa, takkaa isummaan tattaphatuudhaan, hiya isummaanu fi bakaaratihaa, yani dubrummaa siisan keessatti, hattaa zaalat, hamma deemtutti illee gartee gaa qubaa fi waan adda addaa illee yoo gartee gaa yani dubrummaa ofirraa deemsistu taates ni malti, oo bisuquuxihaa, takkaa kufuu siidhaatiin, alaa shay'in, wahirratti yoo gartee gubbaarraa faa haqaartu taate, bakka adda addaarraa yoo qaarte dubrummaan ni deemti. Kuno zinaadhaan malatti dubrummaan ni deemti, kufuufaadhaanis akka kana jechuu. Hatta makiinaan gartee gaa lafa ani makiinaa karaa makiinaa tolaan ta'in gaara hunda keessa warri gartee akkasitti nama yaasu kun hundi kun hundinuu gartee gaa olii utaalchisee kanatti kaju kun dubrummaa dhalaa irraa oofa. Akka kana kun akka isheen ijoo kana hoppi suquuti alaa isheen takka yoo kaatee kukuutu taatellee kunin isa oofa jechuu. Almuhimmu, walumaa galatti wanni jennu, annahaa qad tazuulu albakaara, dubrummaan jaarsun namarraa ni deemti gaaf gadiidha, wa in lam tatazawwaj, intalti haa heerumullee baattu. وعلى هذا قاف خنا دورمان تكدم توقوتات، فإذا تبين، وقورا كيف قالوا أنها غير بكر، إن تلتتن دبراميتين، فلا خيار له، نم تشاف لنا إن جروا لأنه لم يشترط، دراني مكان دين شرطي دبرته وراتين جاي فونا متيري ها eegana agartee inni durumallee jee qalbii nagayaati yoo kafuudhee, eegana dubra ta'uu dhabdee beera taate, filannaa hin qabu. Waloo zanna, odoo seelleedha, annahaa bikrun jannan faqat, isiin tun dubra jechuu kayaadullee oduu duraan taate, ma duran heerumneemi, falaysa lahu, isaaf hin jiru, alkhiyaaru, filannaan. Filannaa jechuun akkam ibbiratti hambisuudhaaf feetu gartee nikaasiidha balleessu, warra isaanii gali jechuu filannaan qabu. Maaliif? Fuudhee midhiifachuu qaba, duraan maqaan dhabini shartiidha. Walaakin idaa lam tatazawwaj, asitti maas wanni hubachuu qabnu, intalti takka yoo tan heerumin taate, falasul albakaara, intalti takka gartee eega tan heerumin taate dubruma jechuu, wanni irraa beekuu qabnu dubra. ولو قيل ودو جامع بأن هذا شرط عرفي لكان له وجه جشيني، وأنه وأن من آذان مرة واللي قلت انتلتين هيرومين تكدوبة إيه جتشو رتي قرتيغا واللي قلت ودو وأنه كنا كنا جنة نما برب بكما رأيو جنة وانته تكوجا انتلتين هيرومين تكا دبرة جتشو را yeroo sanan beeyne kajuun dhabamuu ho'ii bar kan namni kiniinuma nyaatee, dhalaan adda addaatis akkasumatti kiniinuma nyaattee ilmuu qofa ofirraa eeddee dubrummaatti taphattu kajuu jiraates, la nuti akkas hin jennu. Asliin yookiin yoo intalti takka tan heerumin dubraa jechuma akkuma isheen ijuu kana. وإذا أردت أقول أفيت جشيني الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى أن تعرف بيخو أن هذا القول فيه ضعف، خاني قلت انتلتتن شرطي دبرته انتلو من هيرومين تكوين من خجوتاتي akkasiin fuudhate heerumin jechuun kun laafaa ta'uudhaaf, fatasawwar. Mee kar silaali لو أن أحدا قال namni tokko odoo kajuu taate waliyyiin intalaa aanaan intalaa زوجتك بنتي intala tiyya tana sii kenne yoo kajee gurbaa tokko kanaa kan jee bira dhufeen. ومعروف أنها ما تزوجت intaltaa nu galtu immoo hin heerumne beek intala tiyya tana sii kenne yoo jeen. وقال kafuudhaa deemu gurbaa yoo jee بشرط أنها بكر shartiin intalti teetun dubra ta'uuti yoo jee maaltu argamaa? فماذا تكون حال الولي? Abbaan intalaa kam ja'uu qabaahu asitti haalli isaa akkamii? قد يرفض الزوج نهائيا gurbaa fuudhaa deemu kana numaa matumaa huuni diida jeche deeman siin kennu intala tiyya hay sharti dubra ta'uutiini mixiyyuma tan heerumu immoo deema sii ja'anihi matumaa ittiin kennu. Maaliif jennaan لأنه سيقول wanni jechuu qabu اتهم بنتي بالفساد intalti tiyya gartee gumna talayte jechuudhaan gartee intala tiyya birra ta'e miti shartii dubra ta'uutiin jechuun intala tiyya dubraa miti jechuu akkana kana jechuu bar jechisa. Duuba isheenni kunoo akka kana ja'a jechuudha bar shartii dubra ta'uutiin oguu jee tuni shartii gartee gaa hin laalamne jechuudhaaf namni nama akka awwi jechuu bar. ولهذا تنماف في الصحيح دب جبان في هذه المسألة دبيتنا خيستي نعم أن من لم يعلم أنها تزوجت intaltiin heerumne jechuun beekamne takka tan beekaminni heerumteedhaan tani heerumte jechuun tan beekamini tan heerumin فإن اشتراط كونها بكرا dubra tahuu siidaa gartee shartii godhanii shartii dubra tahuutiin intaleen heerumin hin jechuun معلوم بالعرف kana gartee gaa shartii godhuun hin barbaadamu kattuu beekamtuudha. ولو شرط odoo ka gartee gaa dubra ta'u jee namni ka shartii godhu taate intala heerumin takkaan لعده الناس سفها dubbii kanaa kana namni gartee gaa gogummattuu lakkaawa jechuu. Asirraa wanni jennu akka isheen jiru namni tokko intala takka yoo ka gartee duraan shartii godhu taate shartii dubra ta'uutiin jee walii galatti nuti wanni jennu fedhu gartee gaa yaani walii galaniituma abbaan intalaa sanii walii galaniilleetuma gaa shartii dubra ta'uutiin loluu baateellee yoo kajuu taate ifi yoo shartii jee yoo ka gartee gaa intalti sun eeganaa dubra ta'uu dhabde maarii isaa fudhachuu qabaa ni kaasiidhaa fassiidha qaba balleessuu qabaa eenyurraa fudhata ogguu ka jennu taate duuba kuni asitti isheen kana jedha fuula gartee 246tti maasii sakkijuu kitaabuma ani juuzii shanayfaadha sharee mumticirraa akkana jedha fuula 246tti gabaabseeti. فالتغرير daginsi kun ka dage eenyu yoo jenne إما أن يكون من الزوجة jedha takkaan taluma heerumtu tanaatu gurbaa dage. Maaliif jennaan بأن يكون بها عيب intalti tarakkina qabdu taati qa قد أخفته أولية أنا سرة تبسite dubrummaan irraa deemte tun gartee aybiin jedhantanuma akkana dubrummaa tana yaani tarraa deemte tana tadhoysitu taate qa quban qabuu hiqabbaan. والولي أقد akkanuma gurbaadhaaf intalti isaa dubrat beekaa miti ol fudhateetuma gurbaadhaan ifaa godhe. ودخل الزوج jaarsi kaya wajji rafe galgala uguma wajji rafa galgaluma fuudhaafa ووجد العيب intalti dubraa miti jechuu arkee aybiin asin akkana ta dubrummaa irraa haasoo jirra. فالغار الزوجة namni isa dage jaartiidha intala fuudhee miti. ووليها ليس عليه شيء abbaan intala kenne takka aanaan kanuma fedhee haa taatu waliyyiin isiidha rakkina qabu hin qabu jechuudha bar لأنه لم يعلم hin beeyne jechuudha bar inni eegana makkanaa taate eenyu kafalaa? وإذا كان الولي عالما yoo abbaan ka kenne sun takka aanaan sii ka kenne sunis isiin tun dubraa miti jechuu beeki intala heerumtee jirtu haa ta'u وهي عالمة أيضا isiinis akkasumatti gartee egaa dubraa miti jechuu kan beeytu taate فعلى من يكون الضمان kafaltiin eenyu irra jira eenyu mahrii san kafalaa ogguu jenne إما عليهما بالتساوي takka intalaa fi gartee gaa kanuma isii kenne saniitu waliin kenna ono akka kana jechuu ihee intaltee isaa guutii hunjiin isii akkana dalagee miti hono mahrii san gaa lafa jiraatu kennanii yoo ka caccabsatanii gaagarii naman gadi xiqqatti jaan taate isaanumaa kennaa akka kana jechuudha bar. وإما على الولي takka gartee aanuma sanii waan beekuuf kenna لأن الغرور daginsi المباشر ka dage sun إنما يعني daginsi dirree bee ka dage eenyu oguu jenne حصل من الولي daguun dirree bahe sun namni yani dage suni aanaa sani jechuudha. لأنه ليس من العادة aadaan marraan taani أن المرأة تخرج إلى الزوج gara gartee jaarsaa tabaatun taane وتقول إن فيها العيب الفلاني allakki kanan qabaa jettee jaarsatti isiin himtu gurbaan rakkinaa intaltiin qabdu yoo jenne intalti yoo usees ni qaanfatti ani bikana erugaan dubraa miti illee ka jechuu sodaatte ka kheer ka gartee jaarsa jechuu ka yani aanaa sidhaa saniitu itti gaafatama qabaa saniitu kennaa asirraa dubbate. Takka isaan lamaanii irra jabaan gartee gaa yoo waliyyiin ka beeku taate, isinis ka beektu taate, waliyyiirra jiraatu jee bal'isee isheen gad dubbate jechuu. Asirratti gartee gaa eema maal jechuu, intalti takka ta dubra jettee, ani dubra jettee ta heerumtu. Eegana dubra ta'uu eega dhabdee, gurbaan sun dubrummaadhaan jedhee katti baase taate. Arrafaa namni kunoo ani haakimallee geessee warra laalaa ooluutu jira. Akka Sheekh Ibn Usaymiin bakka biraattis nu dubbatu beekamtuudha. Dubraa miti. Gariin namaa durumaanuu dubra ta'uu fi kana laalan jechuu. Akkamitti ta biyya teenyaa ta'u hojii tan biitti moomaarra jedhanii kalaalallaa nuti sanii minis warra sharti godhe jechuu jirra malee, sunis gartee namni intalti dubra amaarriyyoodha jedhanii ka gartee gaa laalan sanii miti. Sanis laala shari'aan jetten jirtu. Waliigalatti dubrummaan tuni maaliini gartee yoo duraan gurbaan ka shartii godhu taate, namni ifarratti intalti takkaa ta'e ani dubraa miti yoo dubra ta'uu baatte jechuu qabdi. Aanaan silleen akkasi jechuu qabaa. Akka kana kanuma intaltiin heerumte taatu duraan gartee gaa heerumtee gaa kodhochisu faadhaa jira. Tan heerumin taatullee akkatti irraa deemette, eega karraa deeme taate, gufuudhaa deeman san boodaas akka gurbaa bira dhaqxee qaanoittee gartee galgala kaan hin deebifne ifimuu qabdi jechaan dubraa miti jettee. Horii namaallee akka san irratti akka gartee gaa maharii kanallee namni gartee gaa hin kennine ifimuu qabdi, akka kana jechuudha bara. Kanaafuu gurbaan faskiini qabaa akka kana jenne. Kanatti aansine maaliif dhalaan arraan tana waa hedduu dhagayaa jirra, waa hedduu beeynaa. Dhalaan ogguudha keessumaa biyyarraa gabbaate tagartee gaa heerumtee bara meeqa ta ilmaan meeqa qabdu hundaatu an dubraa hin heerumneete jettu jira. Dhibbarraa dhibbatti nama meeqaatti nuu himaa jira kana. Oromoon ni beeyti dubbii tana. Dhalaa meeqaatamiitu tanuma jaarsa qabdu hundaatu gaddeemee biyyarraa ogguu gabbaate, nama isiin beeyne bira ogguudha dhayte, ani dubra, ani hin heerumne ta jettu hangan qabdu. Ka jaarsaa'uu qabdu, ta ilmoo dhalte, ilmoo lama, ta sadi qabdu, ta takka qabdu, tana meeqa tana hundaatu ogguu gabbaate ani lakki hin heerumne ta jettu jira. Hin heerumne jettee ta heerumtu tani kaan namaa gubbaan heerumtu hangam takka gartee ibsi kanaa ulamaa irraa gaafatamaa, yani gaafataa oolan, hangam takka irraa nu gaafachaa oolan. Nikaa gubbaan warra hidhate meeqaatama gurbaan dubraa tun hin heerumne jeeti fuudhaa. Isiin ilmoo biyyaa qabdi, ilmoo lamafaa qabdi, ilmoo dhaluu rakkina hin qabdu, if dhoysuu kanaatu rakkina guddaadha. Akka kana maaltu jira, namni ta'eef ani gartee ani heerumeetiin jira, ilmoollee akkanatti hin qaba, kanaa jecha ka isirraa hin qabne hadhiisuu ka. Heerumni duraanis gartee gaa dhugaadha, harmarratti eega ka heerumte taate, shari'aa irratti ta heerumte taate faaruudha malee rakkina hin qabu. Kaa'uun dhoysuun kuni kunoo gama shari'aati. Dhalaan akkana dalaydus rabbi siidha haa sodaattu. Ta jaarsa qabdu odoon jaarsa qabduun nikaa gubbaarraan ta heerumte, ta gartee gaa yaani gurbaa hunda dhoysitee heerumte hundi akka badiin dalani nikaan ka jaarsa duraati akka zinaa hin goone jaarsa boodaatti, jaarsi boodaa nikaan qaburraayi. Kana meeqaatamii jira. Kanarraa wanni jennu namni nama daguun qabu bakka tanatti akka gaaritti waa meeqaatu jira kan gartee namayyuu turraa beeku. Dubbiin amma jenne tun dubbii jabduudha. Mee kanarraa ammaasiis ulamaa'iin islaamaa, yani ulamaa'iin lajnaa daa'imaadha, koreen gartee ibsaa Ibnu Baazii fi gartee gaa koreen akkanaa tun maal jedhan dhiiroo bakka tanatti hoggurraa gaafataman? Kunoo akkana jedhanii gaafiin gartee gaa lajnaa daa'imaatti dhiyaattee jirti. Maal jedhaniini? Nam gaafii 1231 4 jechuu keessa lakkoofsa kanaa keessatti irra deebi'ee lakkoofsa yani 12 31 4 kana keessatti akki jedhaniin: نعم، امرأة تزوجتها، intala takkaan fuudhee jee namni tokko، من الخارج، biyya alaatiin fuudhee، warra Suudiitiin، وبيني وبين أهلها، naa fi warra siidhaa jiddutti، أنها تبلغ من العمر 17 سنة. Isiin oggunaa himan warri isaanii kinaan jaan umriin siidhaa mata 17 naan jaanii. فأصبحت 25 سنة. Eegaa gartee gaa mana wajjin galle waggaadha himtu kunoo gartee gaa fedhu gartee dhaloota siin zaahiratti baatee himtuus qaama wajji galanii umriin sidhaa amata 25, duraan gantu 17 jedhanii xiqqishoo jedhaniini. وبيني وبينهم، naa fi warra isaanii jiru jiddutti، أنها بكر، ammaas itti aansee isiin dubra jechuudhaan naa kennan. Intalti dubra umrii amata 18 wanta 17 jedhaniini naa kennanii, 17 jedhanii. ولم يطأها أحد قبلي، nam tokkollee na durantu hin egartee intala tana wajjin hin rafne jedhanii naa kennanii. فوجدتها ليست بكرا، intala tana ta dubran ta'iniin arke oguu wajji galu kunu dubraa miti. وأصبحت راجعا، ani kadeebuun ta'ee biyya alaa sanirraa، وجئت بها إلى بلادنا بالسعودية، akkasittiin isii tana biyya Suudii tana fide, biyya teenya galche. فمكثت عندي na bira 4 أشهر، 4 شهور، baatii 4 na bira teessee jirti. ولم أر عليها. Isirratti waa takka illee hin garre ayya suu'in min kulli wujuuhi je karaa tokkollee dhaanuu rakkina isiin qabdu ka biraa waan garre gaa dubrumuman qabini qabaatinii oruma siidhaa ta'u mata 25 maleedha. فلان أيها الأخ عزيز جا خغرتي غا يعني غافتنا يعني علماء دي هيسو غافتيتي بوليس خي خبجما اكتني يعني ماشي كنا هميتي قال نباستي بهذه السؤالات ما غافلت جتنا نايم هل تبقى عندي ان تلتت نغرها فوق قبض مو عثمانين دي فدمو واردها الى بلادها مو بيسانتين ديبسا كونو عمرين سيدا 25 17 نانجاني دوبرا نانجاني ناخنني تلت بيرا. وإذا كان في هذا اسم فوضحه لنا يوخا قرتين وقال ركني خجرات تاتس نعب سابقة تنك. وإذا كان في بر فوضحه لنا يوغاري أو ما في متجتنس نعب سوق أبدني لما اتقافين كن لياته. هذا ما عندي والنبي رجل خنا والله يحفظكم ويرعاكم ويسدد خطاكم جي قافي قافته ولي قلت قافين أكنت إيه فهمته. ابن باس مال جاني ديبسن الجواب إذا كان زواجك وقالت غرتي غافوني خير المرأة المذكورة انت لدبة تتنا بإذن وليها أنا هيما أين سيرات إذا غرتي أنا من سيرات خنة وكان العقد مستوفيا لبقية الأركان والشروط أكنا فدا فيه رمن خيسن كن وان غرتي فدا فيه رمن خيسن بربادة مشفاخة قوتو دايو خطوتاتي كان بشروط يعني وان جرو جرا ولم يوجد مانع من موانع النكاح وان غرتي رمن رادور كتكلن كبرا خنجراتين وقودتي وانا ما هم تسمله فالزواج صحيح أبو ونسيم ونفران كيسان نجاي قبا هنما ولله أخي كتشوك أبنا نسيس أسرتي تكنا تنكنا كنا وجن دبرا موجاني وفوراني دبرا تورب دين خانون جرون جينا نجرا نخان صحيحة هنا علمائنا كنا جنيني فون كيسان فون غرتين نجايات ولا يفسده خني نخان بل ليسو من بل ليسو ما ذكرت في السؤال والناتي قابي خيسد دبت خني بل ليسو من كونها طيبا انت لبيراته أركون كيخني وأنها كبيرة في السن عن الحد الذي تركته تكعت قد تربة جتة خبوت سنة رادي دم شن داتا دي وبرين سيرا دي دم شن تاتي قدوتهم سيرا كل نخاين بليس نخان نجاي قبا. وإذا حصل بينكم نزاع إذا يوم إسن جدتي قرتي سيبي ورساني جدتي واللي يوم مرمان كارغ متاتي على ذلك وان كان رتب فمرجع ذلك المحكمة موتما والجيس قبدني وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. لجنة دائمة دورين ابن بازي يجيشو akkasumatti gartee egaa yani Abdurrazzaq Afiifi Abdullah Ghadiyaan jara kana cufa gaafiin ammas kanumatti aantee gartee bakka takkatti kunoo fataawaa ulamaa isan keessatti arkuu dandeeysanii akkana kun ammas kana jedhaniitti dhiyeeffame lakkoofsa gartee egaa 1289 8 keessatti تزوجت ابنة عمتي انت الأدادات يا تكام فوري جاكونيس منذ حوالي 3 أشهر هنگا غرتي باتي صديقين وكنت معتقدا أنها بكر إنسين غرتي دبر جتشو يا دخا ودفعت لها المهر على هذا الأساس دبر مرتين غرتي مهري لا تتخن كنوان خنا مهري خلاص باسين تل دبراتين فوري جي ها ترمما غرتي محمد جمال الرغافة دبين وإذا بليلة الزفاف خنو هل كان غرتي أروزازا أخبرتني نافوديستي وهي في بيتي حال من خي خيس جتون أنها ثيب دبر من قبو أني بير جتنا أوديستي قد فضت بكارتها دور من سيرات سرادين سفمته وهي بنت 13 سنة انت لأمت قد صديقة فيسن جد عمري أتيامت قد سديد تغرتين الرادين تدور ماني ديرو كمتر راكوت قمن مدلي جمو جنة لا إسر سقوطيا من سطح المنزل جي من قبار راغارتي تغرتي غار رادين تخنو لا لا دور مانا كتبدو أكا خنا فادا قمن ما قفاني بدو أكنا خاتي غرتي غا من الراقاران الراغرتي قبا من الرا نرابد دي برخولة سديد تجتيني وكل الأهل يعلمون ذلك فقندك إن يكتنوهني بيخني إيسيني سوني امتف نموني بيخن جتين لكنهم جقربان أخفوا علي نرني بيسني أنا الزوج أنا خفوا خنا ذلك الأمر دبر من قبضو خنا نرى بيسن غندي وزوجوها لي على أنها بكر دبر جتورنا هيرم سيسن ولكني خفت الله تعالى خنو خنا سخي كدا ربي في ينصداد في ايسي سيستي كرجتو إيه كان يسجي جتورا ولم أر يعني ولم أرمها بأي شيء واتكل وانا نسي دربدين قبو أتي تكنات جنيني واتفقت معها أنني سأسترها عليها أني قرتين سترنين أي سجتور ولي قال سنيمو أنيتي إن دبتنا كانت سنيمو أني جتورتي هنو نمني قرتيغا قياك يا ربنا ستروا جتور لي خصداتو تاتي جالتو تاتي ستروني سكنو لقيتي إيغا علماء إسلاما وان جتي بكتنا رتي نندو يسجي قربان لين وقد حصل هذا بالفعل. Hojiinuu wanni kun argamee jira. Nuti wanni jennu nama shawwaduun, dhalaallee nama shawwaduun qabdu, nama sobuun qabdu. Ammoo namtichi gartee intala dhugaatii fantuu takka akkatti deemte turraa deemte yoo sattare khayriidha jechu kuni. Akka kana jechu namni muslima gartee gaa sattare rabbiin guyyaa qiyaamaa garteen sattara kunirra isaantu sanirraa gurbaan akki je. ولكني خفت الله تعالى في ربي هي غرتي صداقتين ولم أرمها بأي شيء واتفقت معها على أنني سأستر عليها. نين أيسا جتور ولي قال لين دبت وسن سن سن إبسو غرتي كان جي دبرامي تجين دبت ونما برتين جيني. وقد حصل هذا بالفعل هجيران كسمت بقارة كان جنم تكتنمني. وقابلت زوارها ورساني خدو فين ما أدى خلو فين زيار هند وننجون على أنها كانت بكرا ما شاء الله انت للدبرات أجائباتي والرجالين قد تهجوا نقكنا والرجوت جرا بيوتين يتنا خيسا قسمنا نوا ولا خينيا خنو قدي خنون خيستي ويا غنما قرتي نمتشي أروزة سيني huccuu gartee ani dubrummaadhaa tadhiigaa gartee faalamte tana shaashiitti kennanii kennu jira. Ulamaan islaamaa tanarraa gaafatamte dhorkaadha jechuun intalti dubraa jedhanii warra ganamatti deemee nama gaafatu akkana jedhanii ittiin himan, akkana jedhanii ittiin himan jechuu hin jirtu. Tun maaltu tanaan nama gahe? Dubra ta'uu dhabdee haasatti fedhu gartee gaafiin too dhibee yoo si gakkenne yoo fedhu dhiiga qopheeffatee yoo si gakkenne yoo nama sattaru ta'eetiin baana bar. Kanaafuu gartee isaan ililchan jechuun maasha Allah jedhanii la san garsiisuun hin jiru. Lamaan lajnaa daa'imaa hundi bakka meeqatti waan kanarraa gaafatamtee jirti, san bal'inaan yeroo biraati. Kanaafuu gartee sunis hin jirtu jechuudha bar. Gurbaan akkana jedhee bar warra na dhufee gartee na ziyaaru hunda akkana jedheetiin himaa fi intalti dubraa jedhee akkana jedhe. Wafuddat yani bizawaaji leylata zibaafi halkanuma duraa san aruuza irrattiin akkasi dubrummaa irraa deemsise jedheetiin himaa fi دبر جتشم هنك خنخا إذا قسمه في الأنيوان براتهم. وقد حدث بالفعل بيننا جماع ولقلت أغتنا في جدو إسيدتي هل كان سنكرتيغا وجمان مرفنه لكن كان تحت الإلحاح منها هدو إسينا وجرى في جئنا خدتي لأنها وجدتني إسين نظرتي قد حزنت جدا على ذلك. دبر ما أبو سنرتنا كارفة نظراني يا أبونا وجرى في جدتي دون خدتي لا إله إلا الله. أكخنا ولكن ذلك الأمر جعلني أنفر من هذه إسرة خبقت كنت تيجي كبودة لا لا ودور قررت خوالي قلنتات دبينا كنا نركم ولا أكاد أطيقها بعد يعني بعد حبي لها خنمان دران قرتي دران جالالا نمقابو خنا اسمتنا ذا أذجع. وهناك أسئلة أريد الجواب عن هذه. أسرت قرتي دبي كنا أرقمتي قافيت يتنا ديبسال أن الرافد أتوقفها. هل يعتبر عقد الزواج باطلا؟ فوني خين يخوني شرطي سنين أنجي شرطي سنين قوتم فورا خجباتمو لأن وليها أنكر عني أمرها. دبي سيدانة تنم ناسي أماس قرتي خناس سديدو تا قرتي أكاستا مملي قرتي دبرا غنين جيتشو ملامتي درانو نانم ني جيتشو رابر أمالي كوا والدجنيتي أنكر عني أمرها جي دبرامتي جنان ديم دبرا سيخنين نانجي نخان كين يخوني جرمون جرو. وبالتالي تيان سنة يعتبر غشني فيها إسي غيثك كان دقي إسان دقي. ما حكم الجماع في هذه الحالة؟ أست هل كانت وجربني خم مالي إيه ريني سينيخون. وهل يعتبر زنا ونكون قرتي زنا لا جامامو قمن ما جامامو. وإذا كان زنا يوخ قمن ما جامو تاتي فما الحل فيه؟ هكا وان كان ناهما صديق فادا هل يجوز لي طلاقها خاصة يونني هويتي تنا خ هكا قفا وأنا أصبحت لا أطيقها خندن أنت وجم رفو رافع كتي ديم قلبي نمفيتو ها هكذا اللي ها وجم قرتي أنا خدتي وجه ربو ولا أهلها بعد هذا الموضوع ور أكنا جيبا أطيقها ولا أهلها بعد هذا الموضوع أتشم بودي قد بنت نرجم تورثاني هكنا دقي خنا اللي أركاساني تندندو لا أطيقها جبتنا كنا بر جيبي جن جبابنا لما الإسلام كان جاء. إذا كان ولي المرأة أقد لك إذا قلت أنا كنت لتن نخاسي قريتاتي الأبنتي انت لسارت بمان سيخنة عقدا شرعيا إذا قلت يخي فورا قلت شريعة خاسي خنة تاتي فإن النكاح صحيح أبوني خان كيف زنا الآمين قابا ولا يفسد العقد خنق الهمبل ليس ما سي سيرما كيف فورا يرما كيف هنبل ليس ما وجدت ونأتي قلت من ثبوي من ثيوبية البنت دبر يعني بيرتون انتلاثن ولا يعتبر جماعك لها زنا أما تتي وجرفون سنغرتي غازنا غنما سنجامو وأما طلاقك لها يوهي كارا حاجت تاتي تهي كارا عند الحاجت بكت حاجم تتي فجائز لك يكون دندي سيتو. ومسألة المهر أمو ومؤخره جن أكنا جيتشو خاتوان خرا نخادا يعني مهري في خنا غرتي غا. Waan biraa ta jirtu hunda famarji'uhu almahkama ashar'iyya. Kana nuti wanni jennu yoo wal loltanii jettan mootummaa wal geessaadha achi. Wabillaahi tawfiiq, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Akkana tureen lajnaa tanaatis Ibnu Baazi rahimahullahu ta'ala. Kanaafuu gaafin obboleessi keenya Muhammad Jamaal gaafate gaafii kanaati. Kana nama cufaaf wanni dhaabnu, rabbi isaanii haa sodaatanii. Dhalaaleen gartee gaa heeruma barbaadaniis, namni dubrummaadhaa fi miti beerummaa fi miti, namni nama jaalate nama nu fuudha. Dhugaa sima nama meeqa beeyna ka gartee gaa nu himanii ni beeyna jedhanii, gartee gaa akka gartee waan nuti ijaan argine takkatti ormi nuti amannu tokko kan nu himan meeqaatamiitu jira. Maal jedhanii, biyyuma nuti beeynu, namumaa nuti beeynu kan nu himanii jira jechuun. Maal jechuudha, nama tokko lamaa miti, dhalaa takkaa lamaa miti. Ani dubra jettee heerumtee eegana ilmoosiidhaa du'ee jedhanii akkatti tiima wallaalanii jira. Yamanuma keessatti odoo nuti beeynu akkatti tiima wallaalanii jira. Maaliif achi deemtee isiinis jaarsi irra na dhagaya jettee yoo du'aa ilmoodhaatu du'e, laa ilaaha illallah, maalumaatu tana namaan gahe. Dhalaanis al fudhaadhaadha, khalaas ani dubraa miti ja himaadha. Haala saniin tagarteen isaa namaa qabdu nikaa wajjin isin heerumin nama daydee. Maaliif khalaas nikaa taatu gartee egaa heerumarraa qabaatte faskee afirraa gootu, ajaarsa duraan feene yoo taate afirraa balleessitu. Bifa saniin namni gartee fuudhuu qaba ifarratti. Akka kanaatti deebi'ee namni gartee gaa shartii intalti tun dubraa ta'uudhaatiin jee yoo gartee shartii godhee sanirratti gartee aanaan siidhaa ka kennu walii galanii, isilleen ka beeytee saniin heerumtee eeganaa dubra ta'uu dhabde fassee yookiin yoo nikaa san gartee gurbaan firraa balleessee maarii nama isa dagerraa fudhachuu qabaa jecha ulamaa islaamaa nama meeqaatamiiti jechuu. Kuni kitaaban ulamaa islaamaa gurguddoon akkasumatti kana keessatti dubbatani. Maaliif man ghashana falaysa minna janabiin alayhi salaatu wassalaami. Nama daguun hin jiru, namni nama daganurraa himiti jaa, karaa keenya kanarratti hin jiru jaa nabiin alayhi salaatu wassalaami. Namni akka wal hin dayne bifti kanaa akka kanaa. Ilaa hunaa, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم. جزاكم الله سرا ولما قسمت ديسنا تاتو الجنانا، قسمت ديسنا تاتو الجنانا، نسيبنا بيدا نران جلسنا والملئ قونا نعيشي يا جماعة. النقبي نتي سكنا، دفي النقبي نتي سكنا، النقبي نتي سكنا. يا رب يا غاري موتي زلالما سمale mootummaa kamuun ishaarama nuun jiddu jiddina nuti gadaantummaa gahee ol nu qabi nuti sakkanuma, dafii ol nu qabi nuti sakkanuma, gahee ol nu qabi nuti sakkanuma. Sheeka keenya Sheek Aliyyi Hasan, jazaakumullaa khayran. Mee amma anis waan dubbisa irraa isiniin haa gahu. Yoo fayyaa yoo ta'e soomama, bareedina yoo ta'e salaata salaata, jiruu gammachuu yoo ta'e yeroo rooba salaata, akka namni kabajamu yoo ta'e dubbii nama kabaju, jiruu fayyaa yoo ta'e istighfaara, qabeenya yoo ta'e laa hawla wala quwwata illa billah, barakaa yoo ta'e nabii keenya sallallahu alaihi wasallam, akka malee gaa'ii godhu yoo ta'e akka tokko gaa'ii. Mee ammaanis odeeffannoo tokko isin biraan haa ga'u. Gosoota nyaata ujummoo dhiigaa qulqulleessan jaamee kan kaa'amanitu jira. Ujummoo dhiigaa keenya qulqullaa'uu ta'uun fayyummaa onnee keenyaaf murteessaadha. Kanaafis soorata fayyaa onnee keenya eegan nyaachuun bu'aa akka qabu saayinsistoonni ni himu. Tokkoffaratti kan ka'an appiliidha. Appiliin qabiyyee teestiin jedhamu kan qabu yommuu ta'u, kunis imineetaa koolesteroolii dhiiga keenya keessa hir'isuu fi carraa itita dhiigaa xiqqeessuun fayyummaa keenya eegaa. Qorannoon akka mul'isutti immoo guyyatti appilii tokko nyaachuun carraa goguu yookaan jabaachuu ujummoo dhiigaa 40% hir'isa jedhamee kan kaa'ame. Lammaffaratti kan argannu abukaadoodha. Imineetaa koolesteroolii fayyaa qabeessa akka jiraatu gargaara. Kun immoo qulqullina ujummoo dhiigatiif barbaachisaadha. Sadaffaratti kan kaa'ame raafuu abaaboo. Innis vitamin K waan of keessaa qabuuf fayyaa lafee fi ujummoo dhiigatiif faayidaa olaanaa akka qabu saayinsistoonni ni kaasu. Faayibarii kan badhaadhe waan ta'eef dhiibbaa dhiigaa to'achuu fi Mineettaa kolesteroolii xiqqeessuuf ni gargaara. Kan asirratti taane irdiidha. Akkuma beekamu irdiin anti oksidaantota hedduu waan of keessaa qabuuf dhiiga keenya miidharraa baraaruuf fayyummaa onnee keenyaaf ni eega. Soorata guyyaa guyyaa keessatti irdii daakamaa falaana shaayii takka takka fayyadamuun mineettaa kolesteroolii to'achuun wantoota ujummoo dhiiga keenya dhiphisan qulqulleessa. Kan shanaffaratti kaan qurxummiidha. Foon qurxummii omeegaa 3 badhaadhee nyaachuun qulqullummaa ujummoo dhiigaa eeguun fayyaa onnee keenyaaf gumaacha olaanaa qaba. Kan ja'affaratti kaa'ame talbaadha. Talbaan alfaa liinook asiidii kana keessatti argamu keessaa tokko waan ta'eef kunis horiyyuu qaama to'achuu fi dhiibbaa dhiigaa ittisuuf fala dansaadha jedhamee kan kaa'ame. Torbaffaratti kan argannu shaayii magariisa. Shaayii magariisa albuuda keetinikinis jedhamuun kan badhaadhedha. Kunis kolesteroolii dhiiga keessatti heddummaatee hir'isuuf gahee olaanaa qaba. Saddeettaffaratti kan argannu lawuzidha. Lawuzii ammaarii tokko guyyaatti soorachuun fayyaa onneef gahee qaba. Omeegaa 3 faatti asiidii, alfaa liinoonik asiidii fi viitaamin A kan badhaadhe waan ta'eef ujummoo dhiigaa qulqulleessuuf filatamaadha inni. Sagalaffaratti kan argannu cuunfaa burtukaanaati. Guyyaatti cuunfaa burtukaanaa amma burcuqqoo 2 dhuguun ujummoo dhiigaa hojii isaa idilee sirnaan akka hojjetu ni gargaara. Kurnaffaratti kan argannu timaatima. Timaatimni albuuda laayikoopiinii kan badhaadhe waan ta'eef ujummoo keenya akka jajjabaatuu fi akka dhiphatu kolesteroolii taasisu waan hir'isuuf soorachuun ni gorfama. Maddi keenya 1minutehealthtips.com irraa arganne. Kana fakkaata ka gosoota nyaata ujummoo dhiigaa keenya kan qulqulleessan jaamee kan kaa'ame isaan kan inni itti fayyadamnu yaada jedhu qaba. Kan dhaggeeffachaa jirtan raadiyoo keessaa raadiyoo Gingilchaa Qaasii. Amma gama sagantaa keenya kan xumuraas isin dabarsina. Sagantaan keenya kan xumuraa fatwaadha. Kutaa 12ffaa Sheek Anwaar Yuusufiin nuuf dhiyaata. فتاوى مختارة. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله دوبا فتوى قرتي قافي قرتك موكنا راديو قرتي جنجلشا هكافر رانوتي رفتي. إن شاء الله مي تربي ملافته إن شاء الله تكتك ديبسو في علي بونا. Gaafiin tokkoffaa waan jettu gurbaan ilma adeeraa wajjin hajji godhuun hin dandee'aa ta jettu. Yoo gartee ilmi adeeraa keetii kun ka gartee harma hojii hootee hajjii fi umraas wajji godhuu hin dandeessa. Waillaa yookaan hin dandeemuu jaanii gartee irraa dubbatanii lannoo waan ilmi adeeraa keetii si fuudhuu danda'uuf ajnabii waan ta'eef. Kanaafuu yoo ka gartee wajji luudan harma wajji luudan yoo taate obboleessa keetii hogguusanii hajjii fi umraas wajji godhuu hin dandeessa akkasi. Gaafiin lamadaa waan jettu salaata yeroo salaatu harka gad buusee salaatuun ta'a, harka gad buusanii jechuudha. Harka gad buusuu tanaa fi rasuulli mee salawaatu rabbi salaamu alayhi akkamitti salaatuu ture? Ergamaan rabbi hadiisa sahihaatti rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi harka qomarra kaayadhaa jedhe. Harka qomarra kaayatanii salaatan, salaata wayita salaatan Allahu akbar jedhanii qomarra keessa. Garaa gubbaa kaayus, handhuurarra kaayus, kun cufti hadiisni da'iifa. Kagan lakkisuutillee gartee madaba gartee Imaamu Shaafii fi Imaamu Ahmad ibn Hanbal warra kana gartee isaantu yoo gad lakkisan uumaan qabu jedhanii akkaataa sadiitti irraa dubbatan. Kanaafuu khayrul hadii hadii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam karaa rasuulaa qabachuu. Karaa rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alaihi, ergamaan rabbi salawaatu rabbi salaamu alaihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Kanaafuu ergamaan rabbi salawaatu rabbi salaamu alaihi hadiisa bikka takkatti hin agartu. Ergamaan rabbi salawaatu rabbi salaamu alaihi harka gad lakkisee salaatee kajahu hin jiru jechuudha. Harka gartee rasuulli salawaatu rabbi islaam alee qomarra kaayataa karaa rasuulaa sani duuba salawaatu rabbi islaam alee akkanan salaatu salaataa karaan jeessan. Gaafii sadaffaadhaa, yoo namni tokko fuudhee maharii guyyaa gartee san guyyaa san yoo hin qabaanne, eegasii argachuu hin dandeenye ta'e, nikaan ni jiraayii ka jedhu. Nikaa godhachuudhaaf yoo guyyaa nikaa san maharii hin qabaanne ni gaafatan, yoom kan ni taaf, zimmatti moo galee cash kan ni taaf moo amatta keessatti moo amal 2 keessa moo baay'ee 6 keessa? Guyyaa san yoo hin qabaanne, amata keessatti hin kannaa, liqitti gartee kannaa, baatii 6 keessatti kannaa, amal 2 keessatti hin kannaa jechuu qabaa. Wanni si duuba gartee yoo hin qabaanne, wanni jaamaan jiru cabsee laffe'ee dalagee maariisii kan nuuf qaba. Maariisii odoon kannineef isii hiikee ofirraa haree zulmi deynii irratti taati jechuudha. Deynii irratti taati. Kanaafuu dhiirti tana beekuu qaban. Maariin gartee deynii akka irratti taatu beekuu qaban. Qabrii isaanii irra fayyoo gartee kaa odoon kanneenii fi kaduu an taate yoo isiin dhiifteef malee. Kanaafuu deyniidha. Zulmiidha, haraami gartee maarii osii odoon kannineef zallamuun hin jiru. Yoo harkanne nikaan ni jira, wanni jamaan jiru. Nikaan immoo ni jira, yoo arganneen hin taatu. Yoo arganneen hin taatu, dalaydee kafaluu qabdaa jechuudha. Afraffaan, gaafiin afraffaa waan jettu, namoonni ani harma wajjin hodhe irraa ijaabbachuu qaba moo hin qabudha? Warri ati gartee harma wajjin luyte obboleessa keeti. Irraan ijaabbattu jechuudha. Garee mataa banaaf bira taa'uu dandeessa. Gannaa obboleessa keeti. Irraan ijaabbattu jechuudha. Gartee harma wajjin luyte obboleessa keeti. Akkasi gaafiin afraffaadha. Gaafiin shanaffaadha. Abbaa nama guddiseen gartee yaamamuu qaba moo abbuma kiyya kana dhaleeniin yaamamuu qabaa ta jettu? Abbaan si guddise si guddise, abbaan si dhale immoo akka sirraa qaba. Bal si dhiisi, abbaan kee si dhalee si dhaluu irratti akka guddaa sirraa qaba. Maqaa isaatiin yaamamuu qabda. Maqaa abbaa kee ka si dhalee, abbaa kee ka si guddisee miti. Abbaan kee ka si dhale si dhalee yoo si darbee deemellee isaan yaamamuun dirqama. Sin guddifnee gartee kun suma dhale malee sin guddifnee sitti laffaane, wanni gartee maqaa isaatiin yaamamii wanni jaaman jirti shari'a islaamaa keessa. Sigara udu'uhum bi'aabaa'in akka kaafira nama gartee kaafiraa tokko, nama gartee maqaan isaa Joon yookaan Aleeksi tokko yoo islaameessee Aadamii fi Mahammad baafteef, sigale abbaan isaa Joorji yoo ta'e, sigale Mahammad Joorji jettee yaamuu qabda. Udu'uhum bi'aabaa'in Rabbi subhaanahu wa ta'ala abbaan isaanii ka kaafiraatu akkatti qaba. Mush abbaa kee ka muslimaa gartee kasi dhaleetuma gartee kaati immoo kasi guddiseen ni yaamama keettu haraami, orkaadha. Maquma abbaa kee kasi dhalee yaamamta, akkasi. Jazaakillaa khayr jazaa. Shanaffaa, jahaffaan, jimaa qama'uun haraami moo halaalii ta jettu? وهذا مسألة خلافات، مسألة خلافة قرتي در والدبن. بعض العلماء حرام جان قطعا، بعض العلماء ومان قبو جاني. يقول دبي جماع تنجو أمرين جماع تنما يدل متى كرسته. حاتوا علماء المعتبرين ومنهم ابن باز، السيمين، شيخ محمد ناصر الدين الباني، كتاب إساء سلسلة ضعيفة كيستي تحريم القات في ديجر جبال قلتي حرامي جان شيخ محمد ناصر الدين الباني، وكذلك ابن باز كذي فتوى قده على الشيخ ورقلتي ابن باز درا ور فتوى قده فقد أصاب جين الباني رحمه الله. الباني وانجي على الشيخ جمان رامته قلتي فتوى قدو سنركتي جرا جهيزي رادبتا. غرين علماء اللي قلتي هو qamaanee kunoo gartee kitaaba qara'u jirra, qamaanee gartee dachiisti akaafuu jirra jedhanii gartee warra dhibee jira. Masalaan isii akkanaa hedduu gartee nama dhibdi, wallahu alam, akkas. Gaafiin torbaffaadha, ani qaadhimaa biyyaa qabaa jee, ani qaadhimaan biyyaa qabaa, yoom biyya gale, biyyatti yoom gale qaadhimaa tiyya tana gartee fuudhuun hin danda'a? Ee, ni dandeessa. Qaadhimaateeti ati yoo biyya jiraatte, isin ati biyya ormaa jiraatte, biyya arabaa jiraatte, Ameerikaa jiraatte, Awustiraaliyaa jiraatte, biyya alaa jiraattus, Kanaadaa jiraattus, yoo gartee qaadhimaan ta'e biyya jiraatte, warri si ilaalan, atillee laallatte biyya galtee fuudhuu ni dandeessa. Wanni si dhorkaan jiru yoo isin gartee sharxii gartee diin qabaachuu fi akhlaaqa bareedaa qabaachuu. فاظفر بذات الدين تربت يداك, akkas. Gaafni saddeetaffaan. Dubartiin takka yoo zinaan ilma argatte, ilma san yoo ajjeefte, gumaa maaltu kan namaa tayyattu? Takka ilmoo tana gartee isiin zinaa gootee zinaadha argamte, ilma zinaati, ilmi kun kasiiti. Ilma kana deebitee yoo ajjeeftu taate, Rabbiin isiin gaafata. Mucaan amma ilmi zinaadha takka adeeran qabu, abbaan qabu, waa takka qabu, hortee isaa jirta kun gosa kanaa hin beekamu. Walumaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala heeruma gartee fuudhaaf heeruma keessatti nikaa wanni karaa godheef waan akkanaa kanaati. Kuni duuba yoo ati haati ifumaa zinaan dhaltee deebitee ka ajjeeftu taate, isiila Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittiin gaafata. Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti gaafata, yawmal qiyaamaa irraa gaafatamti. Akkasi gumaa immoo bika gartee gosaa kan naaf maare, gosaa hin qabu. Mucaan kun gartee hortee isaa gartee hin jirtu, kun gosaa hin qabu, adeera hin qabu, akaakuu hin qabu, eeysuma hin qabu, wanta kan qabu kun ilmi zinaa. Akkas gaafii saglaffaan, ilmi zinaadhaa, ilmi zinaan dhalate eenyu waamamaa tayyatu? Haadhaan yaamama. Ilmi zinaan dhalate abbaan hin yaamamu, abbaan waa takka irraa hin qabu, haadhuma gartee. الولد للفراش يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه، الولد للفراش. إذن دوبا haadhaan yaamama. Ilmi gartee zinaadhaan dhalate haadhaan yaamama. Akkasi, jazaakillah. Kurnaffaan, dubartii yoo gartee wayita salaattu yoo sagalee ol fuute, dubartii biratti sagalee ol fuutee qaraate, dubartii biratti waani qabaayee? Humaan qabu. Dubartii biratti sagalee ol fuutee qara'uu dandeessi, azaannachuu dandeessi, qaammachuu dandeessi. Hadiisni gartee hin azaannattu, hin qaammattu dubartiin jiru da'iif da'iif. Abdallah ibn Umar gartee kabda dubartii gartee dirii dhorkina. Azaannachuu dandeessi, qaammachuu dandeessi, dubartii biratti ol fuutee qara'uu dandeessi. Gaafii 11ffaadha, tawfiitirramaayii. Yoo salaata keessatti gartee ruku'a irraa dagadhe akkamiin godha? Namni tokko yoo gartee osoo salaatu jiru rukuu irraanfate, rukuuni ruknu min arkaani salaat, sujuuninis rukuuninis. Rukuu irraanfatee namni tokko gartee Faatihaa qaree, Allahu akbar jedhee jilba qabachuu yoo irraanfate, ruku'a eega sujuuda keessa yoo yaadate, sujuuda duraa dhuma sujuudatti lamataarra yoo yaadate, ol ka'eeti deebi'ee rukuu godhee, gad deebi'ee taa'ee sujuuda lamataa sujuudee ol ka'a. Galee akkas sujuudaa yoo akkasii irraanfate akkasii akkas godhuu qabaa. Sujuudni ruknu min arkaani salaati. Akkasi, jazakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جزاكم الله سرا ولنا، قسمت ديسنا تاتو الجنانا، قسمت ديسنا تاتو الجنانا، نسيابنا بيدا نران جلسنا والملي ما نايسي يا جماعة النقبي نتي سكنا، دفي النقبي نتي سكنا، النقبي نتي سكنا. يا ربي يا غاري موتي زلالما سمالي موتما كمون شارما ننجي جدنا نتي جدانتما، غير النقبي نتي سكنا، دفي النقبي نتي سكنا، غير النقبي نتي سكنا. Sagantaan guyyaa irraatiif isiniif qabannee dhiyaanne kana gammaa dhaggeeffattan kana fakkaatu. Sagantaa keenya kanarraa akka waa barattan akkasumas itti bohaartan abdii qabna. Sagantaa keenya kana irratti yaada yookaan qeeqa yoo qabaattan, karaa lakkoofsa WhatsAppii keenyaa 00966552936966 nu argachuu dandeessu. Sagantaa keenya kana hordofuu yoo barbaadan, karaa Facebook peejii keenya Raadiyoo Gingilchaqaa 55 irratti nu argattu. Akkasumas sagantaa keenya kana qulqullina ol'aanaan argachuu yoo barbaadan, karaa YouTube chaanaalii keenya Raadiyoo Gingilchaqaa yoo jettan nu argattu. Hanga ammaa waan nu dhaggeeffataa turtaniif jazaakumullahi khairan jechaa, yeroo siin jedhu sagantaa keenya itti aanuun hanga wal agarruutti, wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Raadiyoo Gingilchaqaa madda beekumsa ilmi. جزاكم الله سرا ولنا، قسمت ديسنا تاتو الجنانا، قسمت ديسنا تاتو الجنانا، نسيابنا بيدا نران جلسنا والملي ما نايسي يا جماعة النقبي نتي سكنا، دفي النقبي نتي سكنا، النقبي نتي سكنا. يا ربي يا غاري موتي زلالما سمالي موتما كمون شارما. Nuun jibbi jibbinee nuti gadaantummaa gahee ol nu qabi nuti sakkanaa dafii ol nu qabi nuti sakkanaa gahee ol nu qabi nuti sakkanaa.